Rakkinni achi keessa jirtu utuma beekamuuti kan itti seenamu garbummaa baqana malee waan addaan qabu. Kun immoo kan nama kakaasu namni addaa osoo hin jiraatin fedhii ofiitiin kan itti qabsoo kana finiinsuudhaaf addaan baasee garboo garbummaa uummata Oromoo irra ga'e kan ofiis garbummaa keessatti kufame san dhaloota boriitiif tarii karaa hin bana waan jedhamu cunqursaa kana keessaa hacuuccaa kana keessaa hin baati waan jedhamu yaadameeti. Maaltu akkasin akka dullumaatti yookaan akka wareegamaatti illee irbuu isin fuutan sanaaf itti ciccitan isin godhee maaltu isin kakaase roorroo akkamiitu immoo manaa isin baasee akkamiin hubattanii immoo mooraa kanarra socho'aa jirtu? Eenyu jedhamtu mooraa waraana bilisummaa Oromoo zoonii kamii keessatti argamtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaan wal bira. Ani Jaal Gumaan jedhama mooraa waraana bilisummaa Oromoo qabsoo zoonii lixaa keessatti argama. Mooraa qabsoo bilisummaa sabaaf geggeeffamaa kan zoonii lixaatti argamu keessatti argamtu. Ammoo maqaan kiyya Jaal Gumaadha jettanii Jaal Guma qaamee gaaffii deebii yeroo gabaabduu waliin taasisnu keessatti seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo kanaan duraa fi hamma wal bira qabuudhaan keessatti iyyuu immoo jaarsa buleessa waa baay'ee dandamatee egaa har'alleen haga wareegamaatti jedhanii irbuu seenuudhaan qabsoo hidhannoo geggeessaa jiranidha. Ilmaan keessan isin dudduuba jiran akkasumallee kaama dirree irra jiranii fi uummanni Oromoo illee maal akka gochuu akka qaban kan nu akeektan ta'a. Egaa mee gabaabinumaan bu'aa bahiin qabsoo maal fakkaatti haala akkamii keessatti dandamattanii egaa rifeensi keessan harrii lammaffaa baastanii jirtu. Maal fakkaatti bu'aa bahiin qabsoo akkamiin ulfaatti? Hayyee bu'aa bahiin qabsoo akkam ulfaatu beekamaadha. Beelaaf dheebuu dadhabbii garaagaraa itti miidhamuu, itti wareegamuu, itti cabuu qaba. Sana hundumaa keessa umurii amma qabu kanaan kan na fakkaatan illee hedduu jiru. Anis qabsoo uummata Oromootiif geggeessuu kana keessatti eegaleen keessa bubbuleen jira. Kanaafis rakkinni achi keessa jirtu utuma beekamuuti kan itti seenamu garbummaa baqana malee waan addaan qabu. Kun immoo kan nama kakaasu namni addaa osoo hin jiraatin fedhii ofiitiin kan itti qabsoo kana finiinsuudhaaf addaan baasee garboo garbummaa uummata Oromoo irra ga'e kan ofiis garbummaa keessatti kufame san dhaloota boriitiif tarii karaa hin bana waan jedhamu cunqursaa kana keessaa hacuuccaa kana keessaa hin baati waan jedhamu yaadameeti rakkina hamaa yeroo ammaa kana gidiraa meeqa keessa darbameeti akkuma nama sii kaasuu yaale kana yeroon diinaa wajjin kufanii kuffisanii wal qaban kana keessa darbine umurii kanaan illee dhalooti booddee qeerroowwan qarreewwan booddee amma jiran kun nu ilaalanii illee hammam jabaatu laata waan jedhu nan yaada. Akka isaan jabaatan illee jaarrolii ammas keessa jirru kana hubatanii dhuguma quuqama qabsootiif akka nuun sochoonu kana beekanii yoo miira keessa galan gaariidha jedhee yaada. Ayyee bu'aa bahiin qabsoo daran ulfaatti dhagaa wareegama lubbuutti kan nama kaffalchiistudha gatii guddoo nama baasisti jechuu jirtu. Egaa dhugumaan qabsoon egaa wallaansoodha. Wallaansoo immoo egaa abbaa ejjennoo tolfatetu kuffifata. Sana immoo ilmaan hedduu itti hortanii dirree Oromiyaa golee mara keessatti gootichi waraana bilisummaa Oromoo diina kokkee qabee dirree isaa irratti dhukaasaadhaan diina goolaa oola. Mee maaltu akkasin akka dullumaatti yookaan akka wareegamaatti illee irbuu isin fuutan sanaaf itti ciccitan isin godhee maaltu isin kakaase roorroo akkamiitu immoo manaa isin baasee akkamiin hubattanii immoo mooraa kanarra socho'aa jirtu mee gabaabinumaan. Ani gabaabsee kanan sii kaa'u yeroo dheeraatti ture siyaasa Oromoon geggeessu kanatti yeroo baay'ee miidiyaarraan miidiyaa afaan Oromoo darbaa ture sana hordofaati kanan ture baruma dargii keessallee isuma dhugaa Hidhamtanii beektuu isin kanaan dura itti hidhamtanii ilaalaa qabdan waan mudannoo faamillee yoo itti jiraate. hidhamuu itti hidhamuu itti reebamuun tureera. Itti hidhamuu itti reebamuun tureera. Sana keessa darbineeti qabeenyi itti barbadaa'uun horiin saamamuun qabeenyi itti barbadaa'e manni itti gubachuun amma fakkeenyaaf kan koo yoo ilaalte ta'e ani kanan utuun beekuu dhiisee ba'e erga isaan mana gubaniiti mana isaan guban utuu isaan ani bakkeen jira waraana keessaa isaan naqanii mana sadii mooraa keessaa guban sanaafi mana gubate sanatti waan mukti tokko gubate natti hin fakkaanne tasuma dhugaa rabbiidha. Maaliif hubachuun jireenya itti dhabuun qabsoo irraa waan booda Waan waan natti hin fakkaatu amma maatii qaba ani maatii ijoollee sagalan qaba jiru warra lubbuun. Uummannis jaalala uummataa qabna. Uummanni karaa garaa garaatiin qabsoo kana yeroo inni harkaa fuudhee deemu asittis iddoon qabsoo galees argeera. Iddoon qabsoo galee an uummanni kan inni maatii kootti mana ijaaree mana itti galcheen beeka amma. Fuula rabbii dhaabbeenii beeka hawaasii koo. Mana egaa alaa impaayerri Itoophiyaa kan yeroo ammaa uummata Oromoo qabsoo isaa irraa booda deebisuu fi hidhaan hidhamne ajjeechaa akka tooftaa waraanaatti illee fayyadamanii saamicha dinagdee yoo isaa dinagdeen kufee uummatarra saamicha geggeessee akka dinagdeetti waraana sillabdeessa kana uummata Oromoo keessa mancaatii gurguddaa geggeessaa oola. Wanni kun qeerroodha jedhee maqaa qeerroo bilisummaa Oromooti jechuun waraana bilisummaa Oromoo maatii keessantu keessa jira jechuun ajjeechaan hin hafne hidhaan hin hafne dararriin uummata Oromoo irratti illee geggeeffamaa akka duraarra daran hammaataadha. Waan kun mi'a ofii keessan irraa kaasaati booddeetti nu deebisaa uummaticha irraa deebisuu danda'u maaltu falataa bilisummaadhuma isaatu dhuguma falataa moo maaltu falataa isin egaa jireenyuma keessan irraa kaasaa. Falli gara gabaabaadha jedhee kanan yaadu an inni kun dudduubatti waan nama deebisu takka tasa hin jiru. Hin jirus hin jiraatus ta'us ta'uus hin qabu. Inni guddaan barbaadamu maal uummanni gaachana Oromoo ta'ee gaachana waraanaa ta'ee waraana isaa waraana kooti jedhee ofii isaas yaadu waraanaa wajjin walii galuudhaan waraana isaa lolchiisuudhaan wareegama harkaa fuudhuudhaan yeroo inni itti adeemaa jiru illee jira. Yeroo inni nyaachisee obaasee bobbaasu illee jira. Yeroo inni dhukkubsatee ofii isaa mana yaalaa geessu illee jira. Kun qabsoo keessaati hawaasi gahee inni keessaa taphatu dhukaasa rasaasaatiin ala waan nama ajaa'ibsiisudha. Ammarraa kan kaleessa darbe irra har'a irra caalaa finiine kan inni yeroo inni itti adeemudha kan argaa jiru. Yeroo inni hanna ajaa'ibsiisa gaaf tokko lolatuu deemu mucaan tokko amma addana jira. Kopheen qabu kophee ishee miillatti kaa'atan qullaa kanaan deema. Eebbisaa jedhama ammaas jira. Wajjinaa isaan ture. Dhugaa rabbiidha. Kophee ofiisaati qoy qoy na eegi jedhee sanuun dirqama deemaa jirru dhaabatee kophee ol lixee baasee laateef. Ofirraa Dhugaa rabbii ofirraa baasee laateef. Kun jaalala uummanni Oromoo waraana isaa Jaalala inni qabuuf waraana kooti, aantee kooti, kan kooti, ilma kooti, anaa fi bilisummaa, birmadummaa, walabummaa Oromootiif deema jedhee itti amanuu isaadha. Yeroo inni ofii isaati iddoo ciisu ka'ee nama ciibsuuf yeroo inni dhangaa ofii isaa hin malle isaa olitti nama nyaachisu Ofii beela'eetu ofii beela'ee waraana kana Dhugaa rabbii. ijaarratee uummata Oromooti. Karaa uummata Oromooti. Isa keessaa bahee kan isaa fi kan Oromoodha waan ta'eef waraana dirqamaan dhufe miti, waraana inni hundaadhaan dhufe miti. Waraana isa keessaa bobba'edha waan ta'eef waraana inni bobbaafatedha waan ta'eef namatti tola. Amma gaafa deemne hawaasa Oromoo biraa bunumallee bunni jiraa jennullee gammachuu akkamiitiin akka simatamnuuf yeroo isaan itti dhiqadhaa jedhanillee jira. Utuu yeroo dhiqannaa yeroo qaban dhiqadhaa bishaan fidaniiti kan isaan si bira kaa'an. Egaa kan isin nuuf kaasutti jirtanii uummanni Oromoo jaalala guddaa ilmaansaa warra bor bilisummaa nu agarsiisuuf jiru roorroo nurraa kutuuf jiru jedhanii abdii guddaa irraa qabanidha kan isin. Eeyyee eeyyee. Egaa mee isin jaarsa buleessa bara dulluma keessanii keessa sibiila baattanii deemu jirtu dhukaastanii tokkollee naa taatu ajjeeseen ofii kiyyaa wareegame seenaa bareedaa galmeessee du'a seenaa qabu du'a jettanii yookaan wareegama seenaa keessan bareechuu irratti argamtu. Akkasi. Isin dulloomtan aga yoomitti qabsoo kan isin geggeessitan? Ani hanga bilisummaa birmadummaan uummata Oromoo argamtutti dudduubatti hin deebi'u. Dudduubatti Kun murannoodha. Kun murannoo keessan. Kun murannoo koon kanneen ijoollee qeerroof qarree dudduuba jiraniif illee amma hin deemutti kanan dhaamaati kanan deemu ammarraa illee. Egaa yeroo ammaa yeroo iddoo tokko tokkotti kan mul'atu dargaggeessi yookaan immoo ladeemtonni kun waa baay'ee isinirraa baratu. Mee ofii keessanirraa cichoomina qabdan kanarraati ijoollee kanaaf maal dhaamtu? Kasichi gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti dhufaa jiranii akkasumallee kanneen hidhatanii dirree irraa diina kuffisaa jiran gooticha waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoof illee mee an akka kiyyatti isinirraa isin gaa mana kitaabaa yoon isiniin jedhe seenaa guguddaa isinirraa barannaa, seenaa qabsoo kanarraa isinirraa barannaa, adeemsa cichoominaa isinirraa barannaa, dadhabbii qabsoon kun qabdu tabbaa fi gaara beelaa fi dheebuu wareegama caba lafee dhiiga dhangalaasuu aga wareegamaatti kan isin hojiidhaan agarsiisuu jirtu jechuudha. Agan dulloomee ullee hin deemutti ani boodatti hin deemu jechuudha. Akka Maal dhaamtu mee ijoolleedhaaf maal dhaamtu warra isin dudduuba jiran kanaaf cichoomina mee barsiisaa. Eeyyee, ijoollee keenyaaf kanan dhaamu an uummati Oromoo ammayyuu kana caalaa itti fufee qabsoo kana geggeessuu keessatti hirmaannaan isaa daran jabaate akka inni itti fufuun dhaamaa fi qeerroof qarree amma jiran kana akkaataa amma jiran kanatti dabalanii kana duukaa illee immoo mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti illee makamanii akka isaan kanneen akka keenyaa kanneen miidhamanii ta'an kanneen madaa'anii dhukaasuu hin dandeenye, loluu hin dandeenye harka akka isaan fuudhan illee mooraa bilisummaa Oromootti seenanii ofuma isaaniitiin miira birmadummaa bilisummaa uummata Oromootiif qabsoo kana illee akka isaan dabaree rakkaa fuudhanin isaaniif dhaama. Kanaaf immoo onni akka isaan godhatan, akka isaan haamilee godhatan Rabbi isaan gargaaruun jedha. Kallattiin deemutti illee na harkaan fuutu abbe, qeerroo na harkaan fuutu meeshaa kana jedhaaniin deemu. Nan dadhabe. Gaaffiin isinii dabalu tokko Nan dadhabe. osoo isin dulloomtanii jirtanii nan dadhabe osoo hin jedhin haga wareegamaatti qabsoo kana gaggeessutti jirtu. Ammoo gama biraatiin iddoo tokko tokkotti ni mul'ata. Waa'ee nuti qabsoo bilisummaa Oromoo kanaa kan hin gallee fi waa'ee nuti impaayera Itoophiyaa kun maal akka hin taaneef kan sammuun isaa egaa gabrummaa keessatti dhalanne waan ta'eef seenaa impaayerri Itoophiyaa egaa akka taasisan itti nu gabroomsan fagoodha. Sana egaa nama waan bilisummaa beeku argee beekutu immoo waan gabrummaa sana jala bahuuf falmata. Biyyuuf teorikaalii nama beenna malee homaa waan beennu qabnaare. Namoonni akkasitti hubatanii jiran mana ciisaa jiran utuu jaarsa akka keessanii namoonni mooraa qabsoo keenyaa keessatti ulee qabatanii nuti aga wareegamaatti hirbuu keenya bira jirraa ni wareegamna aga wareegamaatti jedhanii deemantu jira. Warra mana ciisan yoo maal dhaamtu mee akka keessanitti? Akkasidha, nama dhugaa Rabbiidha. Yeroo laaltanii jettan, yeroo jaarsolii akka keenyaa wal faana deemnee jennu lafaa ol ka'u. Namooti gurguddaanis ta'e ijoolleen hin sodaatu. Maali kan akka keessanis waraana kana keessa jiraa jedhu jedhanii yeroo isaan nu gaafatan, kunoo utuu isin mana keessaniif ijoollee isin dadhabneerra isinitti laachuu dhumne, jabaadhaa ka'aa, kana booda isinitti dabarsinee teenya, nun abbootii keessanii wajjin dadhabneerraatiin nu harkaan fuutanii jenne qoqqoosaa kokkolfaa miira keessa galchaa yeroo nun deemnuuf isin harkaa fuuna abbaa yeroo isaan jedhanillee. Qeerroolii baay'ee akkasittidha kan ilaalaa deemu, hangorsaa deemu illee akkasitti. Dhukaasa lola diinaa qofa otoo hin taane miira ijoollee illee kabachiisa. Ijoollee illee qabsoo kanatti akka isaan seenan affeeraa, yaada isaanii illee keessa inni bara akkaataa kanatti deemna. Kana ta'uu baate jennaan waraanni amma har'a jiru kun dadhabaa, kufaa, du'aa waan galaafatamaa waan deemuuf bakka bu'uu qabdu yeroo jennee ni jennu isaanillee isin harkaa fuuna, tolee dabaree keenyaan alan ammoo nuyi dadhabaa harkaa hin fuuna yeroo isaan jedhan illee baay'ee itti jiru ijoolleen qeerroon keenya jechuudha. Ayyee, galatooma, yaada babal'oo nuuf kaaftanii nu barsiisaa, nu taphachiisaa, waa hedduu nu himuu jirtu. Egaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti ijaarsa buleessaa karaalee adda addaa namoota barsiisaa, uummata barsiisaa, waraanichuma barsiisaa, qajeelchaa mataa waraana kanaa taatanii akka socho'aa turtan odeessan qabaa. Mee yeroo barsiistanitti uummatis yookaan immoo waraana bilisummaa yookaan qeerroo yeroo qajeelchitan bifa akkamiitiin? Egaa kan dhaga'utti taphachiisaa, kofalchiisaa akka barsiistan dhaga'e, gama mammaaksaatiin yoo qabaatan akkaataa ittiin uummata kana barsiistan illee dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kana yoo nuuf baasitan nutti tola. Eeyyee, ani yeroo baay'ee hooda fa'aa hoodaan deema akka hooda jaarsolii durii. Ijoollee mixii wal qabattee harka laga ceeti jedhaniin, qal'aan immoo yoo walitti baay'ate arba qabee dhaaba jedhanii dhageessaniittu. Isin amma yoo walitti gumoofne, yoo walitti gurmoofne, gurmaa'iinsa ala galmaan ga'uu kan hin dandeenye ta'uu hin beektanii ree? Isin akkamma yeroo darbe ilaaltan, bara darbe keessa waggoottan shanan kurnan darbe waraanni bilisummaa Oromoo qubaan kan lakkaa'amu, amma garuu kumaatamaan yeroo lakkaa'amu kana keessa kumaatama dachaa dabaluudhaaf immoo isin barbaachisaa. Ijoollee akkamitti ilaaltu isin jenne yeroo ta'e, ijoollee wajjin taphannu, tapha keessa isaan barsiisa gaafa deemnu, ijoolleen miirri isaanii gara qabsoo uummata Oromoo kanattiin yeroo isaan itti deebi'an ilaalaatiin jira. Lapheedhaan hin fudhatu yeroo inni itti dhugaa Rabbii yeroo inni gorsan laphee irraa hin Bifa fudhatu. adda addaan Bifa adda gaafa addaatiin fakkeenyaaf akka amma isin kaastanitti mitiin wal qabatteetu laga ceetii. Yeroo akkamii fayyadamtu jecha waraanaa qeerroo Hin dandeessu. manni kallattii hundaan wal Kallattii gaafa hundaan. harka wal qabatee Akkasii. laga yaada Kanaafan jedhaan kottaa daandii keessaniin jedha. Yaada bal'oo nuuf kaastan. Egaa yaadni keessanii faadha, yaada hedduu nuuf kaastanii. Mee gaaffiif deebii keenya egaa gara xumuraatti geessinee jirra. Tole. Waa hedduu walirraa wal barsiisaa, waa hedduu nuuf kaasutti turtaniitu. Mee gaaffiilee keenya xumuraatiin, jaarsi buleessi kun egaa waa hedduu nuuf kaastan, mee mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessattis waan ilaaltan haa ta'u, uummata Oromoos haa ta'u, keessatti iyyuu immoo impaayeratti haa ta'u, waan ittiin jettan yoo jiraate, dhaamsis haa ta'u, ergaa ani ittiin dhaamsa kanattiin isin gaachuu barbaaddan karaa irraa biyyoolessa Oromiyaa maal jettu, dhaamsa yookaan yaada? Ani uummata Oromoo maraani jabinaa fi harka wal qabatanii daran kana caalaa cimanii akka isaan socho'an qofan barbaada dhaamsan isa qabuu fi qabsoo kana galmaan ga'uudhaa fi gama impaayera mootummaatiin gaafa ilaallu Saba Oromoo, uummata Oromoo fixuurraan ala wanta inni kana booddee kaayyoo isaa galmaan ga'ee uummata kana bilisummaa dhoowwu tokko tasayyuu jira jedhee namanu. Hin amanus hin jirus. Kanaaf impaayirri mootummaan amma geggeessaa jirtu kun illee yoo ilaalte ati yeroo darbe yoo ilaalle filannoo irratti illee Oromiyaa keessatti kufni irra akka kufne beeka. Miidiyaa baay'een hordofaa akka kufne beeka. Beekna jedhe. Garuu sagalee garaagaraa naannolee irraa walitti coranneen darbineerraa jedheeti kan inni labsate. Oromiyaa keessatti har'ayyuu boriyyuu kufaati kan inni jiru. Kanaaf akkaataa uummanni Oromoo barbaaduun, waan uummati Oromoo barbaadu sanaan, uummata Oromoo birmadummaa isaa, walabummaa isaa mirkaneessuuf, kanaaf uummata Oromoo wal ficcisiisuu dhiise, uummata Oromoo bilisummaadhaaf yoo gadhiise natti tola jedheeti kanan yaadu. Mootummaan kunis akkaataa kanattiin karaa nagaa yoo birmadummaa keenya mirkaneesse, uummata Oromoo bilisa baasee natti tola jedhee yaada. Tolee, yaada keessan nuuf kaaftaniif guddoo galatooma. Ayyee, dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo, kan isin dhaggeeffachaaf daawwachaa turtan qophii Arraata Biyyoolessa Oromiyaa irraa isiniif tamsa'aa turedha. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turuun waan nu hordoftaniif guddoo galatooma, fayyaa ta'aa isiniin jenna. Horaa bulaa, deebanaa, injifannoon uummata Oromoof. Dhagaa taanee lallabne Oromoo, dhagaa taanee lallabne, galteennee silaalamne. Allaattii taanee coorree fiignee biyyarraa baanee tuma kaan nannaabanne kabootaaf cilii taane. Kabootaaf cilii taane sabiddoo nurraa naamne rabbi moo namatti dhee furmaata saayyuu dhabne furmaata saayyuu dhabne furmaata saayyuu dhabne. Nyaata kaa na nyaata na nyaata kaa na nyaata mataa kootu na nyaata teenyu na adda dhalaata. Ilkaan kootu na seeqa teenyuttan kolfa laata, garaa kootu na iyya maal na nyaachisuuf laata. Ija koon na rifata maaluman argaa laata, anatu wallaallate qaama kootu natti hime. Waliin nu baranaa jaallan koo meeqa dhume, lammiin koo meeqa dhume. Oromoo kan mataan koo na nyaatu shurrubbaan tan na adde sirrattan sirbuuf ta'e. Miila kootu na xiqqaa biyyaan ishii ga'u naqe, hudduu kootu na rommaatu ashiin taa'e. Ija koon na rifata hiddituu akka soontaa loltuu akka kanniisaa, jaala koo dhufaa laata, kibbarraa dhufaa laata, kaabarraa dhufaa laata. Warri tulloo dhalama, warri tulloo dhalama, gabrummaa nu qajeelaa jedha, meetii Oromoo nuti gabroon barnoota gabroon warra dhagaye.